Afurichi jireenya siniif taa'e. Afurri Kiristoos jireenya siniif haa ta'u galgala kana. Afurri Kiristoos mana keessaniif jireenya haa ta'u. Afurri Kiristoos lafa kuftanii sinaa kaasu. Afurri Kiristoos sinaa dammasu galgala kana. Namni dubbii Waaqayyoo nyaatu goofta. Namni dubbii Waaqayyoo nyaatu. Namni dubbii Waaqayyoo nyaatu boloota koo waan Kiristoos irraa barbaadu, waan Kiristoosin barbaachisu oomishuu jalqaba jireenyi isaa. Akka jedha Yohaannis irratti inni isinitti dubbatu kun hafuura dhugaatii. Hafuura dhugaatii. Biyyi lafaa waan isa hin argineefi isa hin beekneef isa simachuu hin danda'e. Isin garuu inni isin wajjin waan tureef isin keessas waan jiruufi isa beekuuf jirtu jedhe. Ilaa biyyi lafaa mi'eeffatee nagarree gaarummaa gooftaa, jaalala gooftaa, fayyisuu gooftaa, eenyummaa isaa adda baafatee hin beeku. Ati garuu yaa nama Waaqayyoo si keessa jira, si wajjin jira, ammas immoo si arguuf jirta. Kanaaf beekuuf jirtaati. Harka isaa arguuf jirta, jaalala isaa arguuf jirta, guddummaa isaa arguuf jirta jedhee dubbata. Nuti nama gatiidhaan bitame. Mee akkas ofiin jedha, ani nama gatiidhaan bitame. Namni gatiidhaan bitame gatiinsaa guddaa waan ta'eef yeroo hundumaa waan gatii guddaadhaan bittanii gaafa laa ol deebitanii ol lixxanii gaafa iddoo tokko geessanii dhuftanii waan sana ilaaltu. Waan isaa gatii guddaatu itti ba'e waan ta'eef waan gatii guddaan itti ba'e kana in ilaaltu. Iji keessan iddooma sana jira. Kanaaf ati gatiin kee guddaadha yaa namoota Waaqayyoo. Gatiin kee guddaa waan ta'eef Kiristoostu gatii sitti baase waan ta'eef Kiristoos yeroo hundumaa gara kee ilaalaa jira. Kiristoos yeroo hundumaa gara mana kee ilaala. Kiristoos yeroo hundumaa gara jireenya kee ilaala. Kiristoos yeroo hundumaa waa'ee keetiif dubbataa jira. Kanaaf akkas ofiin jedhi, ani nama gatii qabuudha. Gatiin koo guddaadha. Gatiin koo hin tilmaamamu. Gatiin koo hin baafamuu hin danda'u. Ani nama Waaqayyooti. Ani nama Waaqayyoo, nama guddaadha. Ani nama gatiin itti ba'eedha. Ani nama dhiigni Yesuus Kiristoos fannoo irratti dhangala'eefidha jedhii ofirratti labsi. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qorontos 6:19 irratti argamu tokkoffaa. Nuti kan ofii keenyaa miti jedha. Nuti kan ofii keenyaa miti. Ati kan ofii keetii miti. Akka barbaaddetti jiraachuu hin dandeessu. Ani kan ofii kootii miti. Akka barbaadetti jiraachuu hin danda'u. Ati gatii sitti ba'e. Kiristoostu gatii sitti baasee si bite yaa nama Waaqayyoo. Kiristoos gatii sitti baasee si bite kun immoo akkasumaan miti kan inni sitti dadhabeef. Kiristoosiif akka ati jiraattu barbaada. Kiristoosiif akka ta'u laattu barbaada. Kiristoosiif jireenya kee akka ati boojisiiftu barbaada. Mana kee akka ati boojisiiftu barbaada. Namoota wajjin miti. Isa qofaadha. Inni mataan isaa qofaadha. Hojiin isaa qofaadha. Ilaalchi isaa qofaadha. Kanaaf jireenya keessan Kiristoosiin boojisiisa. Galgala kan Kiristoos gaafa jireenya keessan booji'e isatu sin geggeessuu jalqaba. Isatu karaa sitti agarsiisa. Isatu namummaa eenyummaa isaa sitti mul'isa. Kiristoos mana keessan keessatti iddoo argatu. Agartanii dubartattii shumantittii sana gaafa Elsaanii achirra darbuu dhaqee mana ishee laatteef Elsaadhaaf jalqaba bunaa dhuguutti mana kooti. Mana kootta lagalu. Mana kootta la seenuutti. Gaafa inni mana isheetti seenee buna dhugee itti gammadde. Haasaa isaatti gammadde. Jireenya isaatti gammadde.
ilaalcha isaatti gammadde maaliif immoo mana keenya keessan bulu? Maaliif mana keenya keessatti iddoo gaarii ilaannuuf? Maaliif mana keenya irratti waan ijaarruuf jette? Arra sittan himaa isa of waan tokko kan Kiristoosin caalchifta yoo jiraate Kiristoosin caalchisaa galgala kana. Kiristoos olaaboo mana keessan irratti, Kiristoos olaaboo jireenya keessan irratti. Dubbiin Waaqayyoo akka badhaadhummaa isaatiitti si keessa jiraatu jedhe. Maaliif barbaachisa dubbiin Waaqayyoo? Dubbiin Waaqayyoo barbaachisa boloota ko. Dubbiin Waaqayyoo billaadha. Dubbiin Waaqayyoo burruusa. Dubbiin Waaqayyoo gargar baasa. Dubbiin Waaqayyoo ifaaf dukkana gargar baasa. Dubbiin Waaqayyoo wanta du'aaf wanta fayyaa gargar baasa. Kanaaf dubbii Waaqayyoo hidhadhaa galgala kana.